Hin kakatinaa, qabiila abbaa keennaa hin beeytin jedhinaa, ufillee hin raaginaa ragas hin dhaqinaa, balgee hin katabinaa hin katabsiisinaa, tasbee hin dhayinaa nama hin dhoysisinaa, tirracha hin naqinaa nama hin dheysisinaa, urgooytuu bunallee badaan daddarbinaa, irraa nu seeranii jamaalli aaminaa, waan Rabbiin keetti himina, garatti dhuydanii dhiigan dibatina, kanan nu fayyadaan hoffinna iimaana. Faaydan keenna Rabbii isatti dachaana, martuu dhugaa miti nagada sharshaari nu sattari simatu sattaari. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari nutti araarami kee maqaan gaffaari nu sattari simatu sattaari. Nu sattari simatu sattari. Assalaamu aleykum yaa ummata yabbuu ummata mararraa isin faaye rabbuu nabii nu kenne ka awaajii isaa namuu gurraa qabu awaajii isaanii hin dhiifnu lallabu ka fedhe jaalatee ka fedhes haa jibbu nama raga dhaqu ka dhaqu hassabu nama raga dhaqu ka dhaqu hassabu ka kitaaba laalee buruja katabu Ka haqiiqaan beenne sanuu ka kijibu Ka adduniyaa ambaa kanaan sabaassabu Horoo haraamati boruun oolu gaabbu Ka isaa kennellee idaan isaa yabbu Waliin gayuu hedaa geetan hin dadhabu Gaafa mahsharitti biyya sabaassabu Yoo mazgaba ufii martinuu nabbabu Dayfi miila ka'ee gaafa gahe lubbu Gaafas lafaa mataa ufii ol hin qabu Ammuma haa dhiisuu hujiin kuni cubbu Ufirraa hin baasu yoo azaabni gubu Wotaaddarri gizee qabee itti darbu Har'a hujii wayya hojjaa baasu gaarii Nu sattari simatu sattaari Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari Nutti araarami kee maqaan gaffaari Nu sattari simatu sattaari Nu sattari simatu sattari Assalaamu aleykum ummata mustafa Wa'aleyka salaam naan jedhaa daddafaa Heger waajibatu isinitti hafa Naafi isinillee haga walfa alfa Haga urjii samii haga margaa lafa Jiraannu duunullee nagayetu quufa Nama fayyaa qabu gabbayee sallafa Yookaani dhukkubaan addaa adee hafa Kanaa fayyaa dhabuun dalaguu waan fafa Hujiin fafaa maalii mee sii lafaa lafaa Rabbitti waa makuun dhagaya hangafa Lammeessoo ajibaa fuudhuu diduu balfa Sadeessoo waan badaa hojjachuudhaa kolfa Namni akkana ta'e boru ibidda danfa Nu kanarraa ooluu yaa Rabbi nu maari Nu sattari simatu sattaari Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari Nutti araarami kee maqaan gaffaari Nu sattari simatu sattaari Nu sattari simatu sattari Assalaamu aleykum jamaa muhammadi Dachaa nu haa tayuu nageenni abadi Har'aa fi borullee gaafa seennu lahdi Nu haa galchu geetaan fi jannatil khuldi Duniyaan hin guutamtuu ima deemti gadi Kanaa hujiin gaarii sinqii dhabuun badi Yoo gabayaa bayuu namni deemu nigdi Homaa biteen galuu yoon qabaatin yadi Haga duniyaa jirtuu khayrii mana gadi Itti deema jirra fuunduratti gudi Yoo nu maare malee waahidul ahadi Rabbitti waan makii gutomsuu didi Waan feete hojjatti nafsiyyaan baraari Nu sattari simatu sattaari Allahu Allahu yaa Rabbi yaa baari Nutti araarami kee maqaan gaffaari Nu sattari simatu sattaari Nu sattari simatu sattari Assalaamu aleykum ummatal ijaabaa Mal sinaa deebisaa salaamni waajibaa Waa isin gaafadha naa himaa jawaaba Gosti martuu addaa waan lagatu qabaa Waan halaal إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تسالون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan، Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u. Rabbi nagaa walitti nu deebisee. Rabbi duniyaa tanarratti وما تشاءون إلا أن يشاء الله jee. Rabbi سبحانه وتعالى ilma namaa kana gartee uume. Duba qabxii lamarraa dubbachuu feenaa. Ta duraa qabxii gartee mawluda shari'aa Islaamaa keessatti ni jiraata jettu. Qabxiin lamadaa, Oromiyaa Communication Biiroon barruu gartee isaan barreessan, Rasuula صلوات ربي وسلامه عليه qopheessaa Quraanaati. Quraana ka gartee ka qopheesse isa. Abbaa amantii Muslimaa gartee Muslimaatiif, Muslimaa fi qopheessaa gartee kitaaba Quraanaa akka ta'u gartee amanamaa. Nuti Rasuulaan صلوات ربي وسلامه عليه abbaa amantii gartee Muslimaaf takka kalamadaa akka gartee Quraana gartee Rasuulli qopheesse eenyu amana? Quraana Rabbii buuse moo Rasuulaa qopheesse? هذا هو محل المربط الفرس. Bikki gartee farda itti hidhatan as ka gartee barruun tun sirreeffamuu qabdu، لأنه أكبر aqiidaa bikkaamtu bikkaa baddu، لأنه Quraana namni buuse Rabbi سبحانه وتعالى. Ka Quraana buuse Rabbi akka ta'e beekama. Idan gartee Oromiyaa Communication Biiroon maalitti feete barruusan? Barruun san dogongora, dhibbaa dhibbatti dogongora، لأنه Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه qopheessaa gartee Quraanaatii miti. Ka Quraana qopheesse isaa miti. Ogguusan gartee isaa barreesse jechu sigalee, ogguusan isaa barreesse jechu. Awwalan gara mawludaa adeemnu. Mawludni dhaloota gartee Rasuulaati صلوات ربي وسلامه عليه. المولود jechuun Rabbi jechu, guyyaa inni gartee dhalate صلوات ربي. من أحدث الأبيديون، الأبيديون namni dura dursoo bidaa tana gartee ta'asiisa godhee lafa kaa'e الأبيديون isaanii. Nu obsaame gutakka. The person Hedduu connection hedduu laafaadha. Ayyee, inshallah Rabbi haa tolchu. Gara gartee sagantaa dabarraa. Tanaafuu namni gartee mawluda dura dursoo gartee karaa godhee biyya Masriitti Alubeeydiyyuun qarnii gartee sadaffaa, afraffaa, qarnii tana ama 300 fi waa, ama 360 waa, Alubeeydiyyuun. Alubeeydiyyuun warri kun gartee Ubeydullah ibnu Maymuun، رجل من اليهود، هو الذي أسس. نصارى laaleeti nasaaraanu dhaloota Nabiyullah Iisaadha kunoo isaanuu ni kabajanii, isinilleen kabajadha je'ee karaa godheef باسم الإسلام malee hal shari'aa keessa ni jirti. فلا يجوز الاحتفال بالمولد لأمور أمري hedduudhaaf. Tokkoffaan، الأول الاحتفال بالمولد هي من البدع، بدعة gartee محدثة في الدين التي ما أنزل الله بها من سلطان. Waan ragaan takka ittiin dhufin jechuu shari'aa Islaamaa keessa. Lam yashra lam yashra'ahu nabi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii karaan goone. Walaa biqawlihi walaa bifiilihi, jecha isaatiinis dalagaanis Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi karaan goone. Ergamaan Rabbii karaan goone. Maaliin? Walaa dalagaa isaatiinis walaa waan cufaanuu jechuudha. Idan tuni gartee waan addaati. Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi eega gartee karaan godhin ergamaan Rabbii jechuudha. Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi lam yashra, karaan goone. Eega ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi karaan godhin, dalagaanis afaaniinis waan takkaanu jechuudha. Maal jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Wamaa ataakum rasuulu fakhudhuuhu, waan rasuulli isinittiin dhufe fudhadhaa, waan irraa isin dhoorge dhoorkama. Laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana, ergamaa Rabbii itti ilaallachuu gaariin isinii ta'e. Ergamaa Rabbii itti ilaalladhaa, rasuula itti ilaalladhaa, salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, ergamaa Rabbii itti ilaalladhaa. Idan ergamaan Rabbii waan jee, rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, man ahdasa fi haadha, ey diin keenya kana keeysatti, maa laysa minhu, waan diin keenya irraa hin ta'in, fahuwa raddun marduudun alayhi, isa irra deeffamti. Lammaffaa, mawluda khulafaa'u raashiduun, khulafaa'u raashiduun Abu Bakr wa Umar wa Usmaan wa Aliy mawluda godhanii, mawluda godhanii. Hal yaatafiluuna bilmawlid? Abu Bakar, Abu Bakar gartee mawluda godhee? Haya, rasuula booda salawaatu Rabbi islaamu alayhi Abu Bakar mawluda godhee, Umar godhee, Usmaan godhee, Aliyyi godhee? Hin goone. A'immatul arbaa, taabiyoota irraa Imaamul Bukhaariin faan godhanii, Abu Haniifaan godhee, Imaamu Maalik godhee, Imaamu Shaafiin mawluda godhee, Imaamu Ahmad ibn Hanbal mawluda godhee? Hin goone, hin goone. Idan duuba gartee ka rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi khulafaa'ul arba'a, alaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'ur raashidiin jee, mee jirtii wanni kun isaanii godheen ni jirtii? Hin jirtu. Idan al-ihtifaalu bilmawludi min sunnati al-zayg wa dalaal, sunnaa gartee warra karaarraa maqeeti, warra jallateeti, al-ubeydiyyuun wal-faaximiyyuun, warra gartee shii'aa yahudaan karaa gooteef. Warri mawluda karaa godhe warra kana. Achirraa gartee ummanni suufiilleen fudhatte. Qarnii gartee eega rasuulli du'e 360 waa ka mawlinni eegalee jechuudha. Afraffaa, anna Allaha azza wa jalla, Rabbiin ol tahe, qad kammala haadha diin, diin kana guutuudha godhee gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuu dabarse. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'matii wa radiitu lakum al-islaama diinaa jedhe. Arra gartee diin kana gartee guutuu, laa yaqbalu ziyaada walaa nuqsaan. Idan namni gartee mawlunni ni jira ja'u, wakaannamaa istadraka ala Allah ala rasuulihi, bikka tana Rabbii fi rasuulli nagarree irratti idaa akka jechuuti, akka jechuuti ummataa karaa godhu. Laysa indahum daliil adnaa shay, harfii takka hadiisa mawdu'a da'iifa tokko hin qaban. Abubakariin rasuulaa gartee mawluda godhee, Abubakariin mawluda godhee hin qaban, taabiyootaa godhee hin qaban, a'immatul arbaa godhee hin qaban. Min ayna jaa'u bihi? Illaa waan qarnii afraffaa sadaffaadha, Ubeydiyyaa, Ubeydullaa ibnu Maymuun, rajul min al-yahuud fi shii'aan karaa goote malee. Idan duuba gartee kuni sarrahaati ulamaa almuhaqqiquun. Ulamaa'iin gartee irraa dubbatanii inkaarul mawluda gartee wayta didan, wayta didan wanni kun akka waan takka hin jirre gartee mawluda godhuun rasuula jaalachuu miti, salawaatu rabbi islaamu alayhi. Mawluda godhuun ergamaa rabbii jaalachuu miti. أن الاحتفال بالمولد لا يحقق محبة الرسول صلى الله عليه وسلم. Ergamaa rabbi jaalachuu mawluda godhuun, isin gartee wahabiin mawluda gartee rasuulan jaalattanii, ergamaa rabbiin jaalattanii akkana laa. Maal jee rabbiin? قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Yoo rabbiin gartee waan jeen, قل jiin yaa ergamaa kiyya, إن كنتم تحبون الله, yoo rabbiin jaalattan, فاتبعوني, na jala deemaa jiin, يحببكم الله, rabbiin isin jaalata. Rasuula jaalachuun, rabbiin jaalachuun, rasuula gartee jaalachuu, rasuula jaalachuun jala deemu. Yoo jala deemtan ni qajeeltanii jee. Tun jirti hin jirtu? Idan duuba gartee العاقل لا يغتر بكثرة من يحتفل بالمولد. Aaqilli, namni waa beeku, hedduu gartee namni hedduun mawluda dhaqee godheef in ta'u. Maaliif? فإن الحق لا يعرف بكثرة العاملين. Haqni heddumina namaatiin himi beekamu. وإنما يعرف بالأدلة, الرقان والرقاء قبتمان. تناف ربي سبحانه وتعالى وانجي: وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. Irra guddaa warra lafa jiru kana, ilma namaa kana gartee irra guddaa amrii isaanii yoo ee jette si jallisan, karaarraa si meeysan. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. Irra guddaan namaa ati bololtus ka amanan hin taane. Idan duuba gartee moolunni tokkoffaa munkaraa keessa jira. Munkarri keessa jiru الاختلاط بين الرجال والنساء. Taak munkarri keessa jiru dhiirti dibbee fudhattee shubbisu, 130 130 dibbee isaanii fudhatanii. Lammaffaa, Shaaraatanitti gaafa kaan amata meeqa dura, zamana gartee Mallas immoo Hayilamaaraam hin beeku, Fiqira Addis faayamaniiti. Fiqira Addis achitti wallisteef sheekonni ni tatta'an. Sheekonni ni tatta'an Shaaraatan keessatti. Fiqira Addis live wallistiif, guyyaan guyyaa mawludaati. أهكذا ما هكذا يورد الإبل يا ساد يا ساد? Akkasiimi akkitti gartee gaala obaasan akkasiimiti. Ee, ammallee gartee Fiqira Addis wallistuun dhuftee Shaaraatanitti gartee walliftuuf maali? باسم مولد, maqaa gartee mawluda gartee dhaloota rasuulaatii, صلوات ربي وسلامه عليه. هكذا يريدون, هكذا اليهود. Yahudaa baay'ata baasaaf. Ee, zamana Mallas akkas, zamana Mallas, gaafa Mallas jiru kalaayifii gartee Shaaratan keeysaa gartee Fiqira Addis wallistee achi wallistu. Duuba gartee sheekonni tatta'an, sheekonni mawludaa jechuudha. وهكذا يريدون الآن. إذن mawluda namni gartee karaa godhees yahudaa, tabaajata baaftus yahudaa, jaalattee jibbitee abba. إذن waan jau rabbii سبحانه وتعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Waan rasuulli isinitti hin dhufe fudhadhaa. Nuti rasuulli nutti hin dhufne mawluda. Ee, dhaloota kiyya jee gartee lukkuuta kan qalle, dhaloota kiyya jee rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه rukkuuta kan qalle, sangaa fi re'ee fi maal qaluu dhiisi. Shubbisaa, اختلاط بين الرجال والنساء, sigalu jiraami. Idan duuba gartee nuti gartee wanni karaa godhame guyyaa isniinaa maa soomanta jennaan, guyyaan ani dhaladhee je, guyyaa waa hilleen na buutee je. Isniina gartee isniina dhalate rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Isniina soomani yoo rasuula jaalatte, صلوات ربي وسلامه عليه. سئل عن يوم عن صوم يوم الاثنين. Soomana guyyaa isniinaa irraa gaafate. Zaaka yawmi wulidtu jedhe. San guyyaan an dhaladhe. Eenyu ka jedhu? Rasuula salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Guyyaan an dhaladhe jedhe. Idan alciidu alciidu almawluud, iida gartee mawluuda gartee annabiyyi sallallahu alayhi wasallam guyyaa iida nuu godhee jira, nuun goone. Ka amma gartee namuu gabbe'ee barruu barreessee akka fedhanii namuu waan fedhe barreessu. Tara takka kaan Mahammadii gartee amantii tana gartee bu'ureesse. Kaanis quraana isaa qopheesse. Ajab! Ajab! Woma addaati. Zamanul aakhir namni kun odoo waan takka hin gaafanne woma fedhe haasa'uu yookaan warra amantii gaafachuu. Hin beekne yoo sheekonni mawludaa himeefis tana. Tana yoo gartee sheekonni mawludaa yoo himeefis hin beeknu. Idan duuba gartee ciidul mawluudi nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, guyyaa iida mawluudaa, laa yakhlu min wuquu'il munkaraat wal mafaasiid, mafsadaa gartee ajaa'ibaa. Iida gartee guyyaa iida gartee dhaloota rasuulaa jaanii munkara hedduu deema. Munkara hedduu deema. Achii dibbee fudhatanii shubbisan. Zikriin hin jiru, salaanni hin jiru. Idan qasaayida gartee isaan ja'an, ammaas shiiriin isaan ja'an ta gartee rasuula samitti ol kaaftu. Ta darajaa gartee inni nabiyyummaa bira kuchiiftu. Ta rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi jee. Ergamaan rabbii waan jee, laa taxruunii jee, laa taxruunii kamaa axra'at annasaaraa ibnu Maryam, Ciisa ibnu Maryam, akka nasaaraan nabiyullaa Ciisaa darajaa rububiyyummaa rabbummaa geessite tachinan geessina. An innamaa ana abdun, ani gabricha rabbiiti, faquuluu abdullaahi wa rasuulu naan jaa, sannaan jaa. Idan duuba gartee kuni hin jiru. Mawlunni aslan shari'aa islaamaa keessa waan takka waan daliila hin qabne achi lafa kaaye. Qabxii lamadaa qabxii gartee amantii islaamaati. Abbaa mana abbaan amantaa gartee muslimaa fi qopheessaa gartee kitaaba quraanaa akka tahuu gartee amanamaa. Duraan dursee amantiin muslimaa rasuula dura jirti. Isin barsiifnaa, dhaggeeffadhaa. Amantiin muslimaa, islaamummaan rasuula dura jirti. Keeyfa, akkamittiin jettu? Ee, islaamummaan akkamitti rasuula dura jirti salawaatu rabbi islaamu alayhi? Maal jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi? Al-islaamu diinul anbiyaa'a jamii'an min ladun Aadam alayhi salaam ilaa Muhammadin. Dhagaye qajeelotti. Dhagayaa. Dhagayaa qarcoollotti. Amantiin gartee islaamaa, islaamummaan diin gartee amantii Aadam irraa eegali ilaa rasuulatti amantii muslimaati. Diinul anbiyaa, al-islaamu diinul anbiyaa'i jamii'an. Akkamitti diin anbiyaati? Waan jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, al anbiyaa'u kulluhum ikhwatu aalaatin. Anbiyaan cufti gartee ilmaan masaanuuti. Abbaan isaanii tokko, haati isaanii adda. Abbaan isaanii tokko, haati isaanii adda. Abbaan isaanii akka gar laa ilaaha illallah. Haati adda jechuun shari'aan isaanii adda, shari'aa adda addaati. Ummahaatuhum shattaa wadiinuhum waahid. Laal, ummahaatuhum shattaa kana jee rasuula islaami, alambiyaa kulluhum ikhwatu alaatin, ummahaatuhum shattaa, haati isaanii adda, wadiinuhum waahid, laa ilaaha illallah. Waana aw awla annaasi biciisa ibnu Maryam, nabiyullah Iisaa anaatu itti aana jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, anaatu itti aana. Eegasii duuba hoo, inna diina inda allaahi alislaam, amanti jechuun rabbi biratti diin islaamaati. Taak haya, maaltu ragaa? Nabiyullah Nuuh irraa eege nabiyullah Aadam rabbiin harka isaatiin uume, muslimaa islaamummaa irratti gartee du'e. Nabiyullah Nuuh alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam maal jee Quraana keessatti? Aayata Suuratu Yuunus irratti, فإن توليتم فما سألتكم من أجر. فإن توليتم, yoo diddanii garagaltan, فما سألتكم, ani isin hin gaafadhu, من أجر, mindaarraa. إن أجري إلا على الله, mindaan kiyya Rabbirra. وأمرت, asi kuno Nabiyullah Nuuhi jaa, dhagay, اسمع, dhagaya warri gartee Mahammadii gartee akka waan inni diin kana gartee inni gartee ta'asiisa godhetti. Abadan, rasuulaa miti ka diina diin kana Islaamummaa bu'uura bu'uureys. لا لا, dhagay qajoolotti. وأمرت أن أكون من المسلمين. نبي الله نوح جاء وأمرت أن أكون من المسلمين. هذا أكبر دليل. قبل تاين دليل لمدى نبي الله إبراهيم عليه على نبينا الصلاة والسلام وانجي: ربنا وجعلنا مسلمين لك، ربنا وجعلنا مسلمين لك. سورة البقرة تنسي قرأ دبرت. ربنا, يا ربنا, وجعلنا, نقولي, مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة. نبي الله إبراهيم مسلمة، نبي الله إسماعيل مسلمة، نبي الله يعقوب مسلمة، أوفيغا نبي الله يوسف مسلمة. تك تك تسيدوف إيسان لي رسولي صلوات ربي السلام عليه دين كان بوريس isa dura jira, Islaamummaan isa dura jirti. وقال يعقوب, نبي الله يعقوب maal jee? Ilmaan isaatiin maal jeen? ما تعبدون من دون من بعدي, sayaa ilmaan kiyya, eenyu gabbartan na booda? قالوا نعبد إلهك, Rabbii kee gabbar, ونحن له مسلمون, nuti muslima. Gana Nabiyullah Muusa kot. Nabiyullah Muusa maal jee? Nabiyullah Muusa, Muusee gartee qabanii Israa'elitti ergame, maal jee عليه العالمين الصلاة والسلام? إن كنتم آمنتم بالله, yaaboo yoo Rabbitti amantan, sigalee, إن كنتم آمنتم بالله, Rabbitti yoo amantan, فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. Rabbitti hirkadhaa yoo muslima taatan. Nabiyullah Muusaa muslim qaxaan achi lafa kaay muslima. إذن نبي عيسى عليه على نبينا الصلاة والسلام, يسوس, يسوس مال؟ مسلم بنص القرآن، بنص القرآن. دقيقة جلت آية قرتي سورة آل عمران، آية قرتي 52: فلما أحس عيسى, ويت نبي الله عيسى بيخ, منهم إسان الرا قرامرة, أحس بيخ, منهم إسان الرا الكفر, كفري, قال waan jee: من أنصاري إلى الله، من أنصاري إلى الله, أبو أين تمسى؟ قال الحواريون, حواريون أسرع أسراولتو حواريوت خجت سندي بيتامي. قال الحواريون, حواريون من جان؟ نحن أنصار الله, نوسي تمسى, نوتو غرتي تمسو تو ربيت لالجي وان جانين: نحن أنصار الله، آمنا بالله, ربي تأمنه, واشهد, ragaa bayi يا نبي الله عيسى بأننا مسلمون. واشهد بأننا مسلمون, ragaa bayi nuti kunoo muslima. Akkana jaaniin, akkana jaaniin: ragaa bayi nuti muslima kunooy. Nabiyullah Iisaan muslima. إذن duuba gartee Nabiyullah Suleymaan, inyaaye Suleymaan dhar warra jiru, Nabiyullah Suleymaan عليه على نبينا الصلاة والسلام لملكة سبأ tagartee qissaa Israa'eliyaa Rabbi Bilqiisaa jaaniin: ربي إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان. Dhage kuno: ربي, يا ربي, إني أني أسلمت ظلمت نفسي, يا ربي اللبوتي يميديت جرا, وأسلمت, إسلاموي, مع سليمان لله رب العالمين, ربي عالمه. إذن دوبا gartee arraan tana abbummaan fedhe diin Islaamaa, Quraanni Rabbi biraa bu'e, Quraanni Rabbi biraa bu'e, qopheessaa kitaaba Quraanaa akka ta'e amanama. Rasuula jechuun dogongora koxaa guddaa, kaxaa guddoo tuni gartee sirreeffamuu qabdi. Barruun san gartee Oromiyaa Communication Biiroo irraa kan namte san maal jechuu feetan? Barreessaa barruu san walqixxeessaa. وهذا لا شك في ذلك. Bikki bikka khaxara, bikka hamtu, bikki bikka hamtu. Akka waan gartee rasuulli maal godheet? Maal godheeti? Amantii tana gartee Quraana akka waan inni barreessee kaaya qopheeffateeti. Wamaa takhuttu biyamiinika, harka mirgaatiin nabiyyul ummiyyi, nabiyyii ummiyyiidha, hin katabu, hin dubbisu. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alayhi irra Jibriil irra buuse. Jibriiliitu irra buuse Quraana. Quraana gartee Jibriiliitu irra buuse. Wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilhaqi. Dhaga'i qajoollotti. Wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilhaqi musaddiqan limaa bayna yadayhi min alkitaabi. Wa muhayminan alayhi. Sigalee? Kitaaba gartee haakim alayhim, Tawraatii fi Injiilii irratti illee murtii godhu kitaabni kun, Quraanni kun jechuudha. Idan Quraanni samii irra bu'e malee qopheessaa miti. Hin qopheessine inni. Namni waa qopheessu jechuun ifii barreeffatee kaayyachuu. Yoo Quraanni karra bu'ee yoo jettellee sirrii. Idan tuni dogongora. Dogongora gartee barruu sirreeffamuu qabdurraa. Liannahu rasuulli ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alayhi abbaa gartee qopheessaa Quraana amantiitii miti. Qopheessa isaa miti. Quraanni jumlaa bikka takkatti halkan Leeylatul Qadrii soomana keessa bu'ee. Bu'ee ama 23tti gartee Jibriil xiqqoo xiqqoon irra buuse. Ama 23tti dhume. Tanaafuu namni gartee wayta waa barreessu, wayta waa'ee amantii irraa dubbatan, dirqama gartee warra amantii gaafachuun irraa hubannoo fudhachuu. Hubannoo fudhachuu. Hin seenuun gaarii miti waan hin taane. Sigalee waggaa 1495 illeen haxa dogongora sanilleen 1442. Sigalee sanilleen dogongora, sanillee waan sirraa'uu qabu. Waan sirraa'uu qaba. Ta sanirraa hamtuu ta gartee kitaaba isaa qopheessee bu'uureessaa islaamummaa isaan hada khaxaa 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 faahishaa tayyaan gartee khaxaa dogongora baddu, dogongora hamtuu. Lannahu rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi diin islaamaa isaami ka bu'uureesse. Quraana isaami ka gartee qopheesse. Idan kuni gartee waan sirraa'uu qabu, waan sirraa'uu qabu. Tanaaf diin islaamaa, amantiin islaamaa amantii gartee samaawi, samii gartee Quraanni samii bu'e kan namni katabee miti. Asaaxiirul awwaliin iktatabahaa fahiya tumlaa alayhi bukratan wa asiilaa ja'anii miti. Kuffaarri Qureesh akkas ja'an. Asaaxiirul awwaliin ja'an. Kijiba warra duri. Iktatabaha fahiya tumlaa alayhi, Muhammad irra qaraan bukratan wa asiilaa. Sigalee? Idan islaamummaan Quraanni Rabbii gartee subhaana wa ta'ala Rabbi biraa irra bu'e. Rabbi biraa subhaana wa ta'ala irratti bu'e. Idan waa hedduu gaarii miti akka gartee hin beekne gartee bikka irraa fidan. Allahu alam, Allahu alam. Islaamummaa jechuun taphaa miti. Islaamummaan ta gartee galee namayyuu beekumsaa alatti usee gartee keessa gulufuu miti, keessa gulufuu miti. Eeggachuu qaban, sensitiif dubbiin hamtu, dubbiin hamtu, dubbiin hamtuudha, dubbii hamtuudha jechuudha. Dubbii gartee khaxarun aziim, khaxara gartee dubbii baddu. Tanaafuu warri gartee barruu san barreesse, barruu san tokkoffaa sirraa'uu qabdi, sirraa'uu qabdi, sirreeffamuu qabdi, wahaakada. Tanaafuu rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana bikka takkatti illee irratti hin buufne. Ama 23tti xiqqoo xiqqoon linusabbita bihi fu'aadaka jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala, si sabachiisuuf, si galee, si gammachiisuuf takka takkatti waan isaan ja'an irra buusuuf Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkasitti Rabbiin irra buuse. Tanaafuu wanni gartee laalamuu qaba, waa hedduu gartee eegamuu qabdi diin kanarraa. Gartee mawluda gartee wanni godhu, ta mawluda yoo katabdaniis katabaa, immoo waan katabdan gartee beekuun barbaachisaadha. Baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayr jazaa. Akkas jenna gaa, insha Allah Rabbi umrii isin haa dheeressu. Wahaadhaa tanbiihun tanbiih jaan gartee waan akkasii tanbiiha gartee irra wal dammeessu. Maaliif wanni kun gartee dargaggeessa hedduu dubbisaa, nama muslimaa hedduu dubbisaa, akka namni kun gartee Mahammad Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi qopheessaa kitaabaati jedhanii ijoolleen gartee dhaloonni akka nu harkatti hin banneef. Ee Rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi qopheessaa gartee quraanaati. Sigalee akkas amanamaa in amanamu, akkas akkasitti hin amanamu, akkasi beekaa. Quraanni akka samii bu'eetti amanna nuti. Quraanni samii bu'e. Lafatti gartee sahaabaa jalaa barreesse. Aayanni gartee itti himnaa dhagahi. Gizee gartee Jibriil dhufee Baqraa, suuratul Baqraa, peejii toora gartee gamaa gamanaan toora peejii 200 fi waa suuratul Baqraa bikka takkatti irra qara'ee deema Jibriil. Usiituma dhaggeeffadhu jaan hin sosso'in illee. Caljii dhagahi, dhaggeeffadhu. Irra qara'aa waan inni irra qaree gizee Jibriil kute duruu qara'e Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Idan nama tokko kalafaa ol ka'u, nama tokko kalafaa ol ka'u inni aaxeeyinaa yoo irra qaraate dandeessa ni danda'a. Ka gartee aliif hin baranne ka waan hin jenne inni aaxeeyinaa irra qaraatee qara'e jennee yoo jetteen guututti ni qaraa. Hada mu'jizaa Rasuulaaf salawaatu rabbi islaamu alayhi rabbiin kanne. Tanaafuu quraanni akkasitti irra bu'ee, Baqraan akkasitti irra buute, suuratu Aala Imraan akkasitti irra buute, suuratu Nisaan, Maa'idaan qof ilaa gaditti gartee akkasitti irra buute. Akkasi guba gartee sahaabaan wayita Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi du'ee, eega ergamaan rabbi salawaatu rabbi islaamu alayhi du'e, nama suuratul Azaab bira jirtu, suuratu Nisaan eenyu bira jirti, Aala Imraan eenyu bira jirti, Baqraan eenyu bira jirti, wali qabanii barreessan. Barreessanii wali qabanii akkasitti dhufe malee bu'uureessaa ifiif katabatee ifii qopheeffatee laa akkasii miti. Kuni gartee correction kan namu qaba. Wahaakadaa barruusa wal qixxeeffamuu qabdi akkas jenna. Jara keenya, baarakallaa fiikum, jazaakumullah khair jazaa. Yeroo biraa walitti deebina, galatoomaa. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, nageetti.